Cufarraa nagaya taatee qulqullooyte Rabbiif akka Rabbiin ajajetti argamtu. Qalbii saniin nama fuuldura Rabbii dhufe malee hin milkaa'u jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf milkiin gabrichaa qalbii irratti rarraati. Maaliif ni beeytaa? Li'anna alqalba idhaa salaha salaha aljasadu kullu wa idhaa fasada fasada aljasadu kullu. Nabi alayhi afdalu salaati wassalaam alaa wa inna fil jasadi mudgha, qaama keessa foon muraa takkaatu jira. Idhaa salahat salaha aljasadu kullu, yoo isiin tolte qaamni kun guutuun tola. Wa idhaa fasadat fasada aljasadu kullu, yoo isiin badde qaamni kun guutuun ni bada. Alaa wa hiya alqalb, isiin saniis qalbiidha jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Toliinsi qalbiidhaa toliinsa qaamaatiif sababa ta'a. Badiinsi qalbiidhaa badiinsa qaamaatiif sababa ta'a. Yoo qalbiin tolte ijji waan Rabbiin jaalatu laalti subhaanahu wa ta'aala. Gurri waan Rabbiin jaalatu dhaggeeffachutti bolola. Harki waan Rabbiin jaalatu dalagutti bolola. Miilli karaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalatu deemu jaalata. Yeroo kam? Yeroo qalbiin tolte. Gaafa qalbiin badde ijjiinis waan Rabbiin hin jaalanne laalti. Gurriniis waan Rabbiin hin jaalanne dhaggeeffachuu jaalata. Aqliinillee, sammuun waan Rabbiin hin jaalanne yaaddi. Miillinillee karaa Rabbiin hin jaalanne deema. Maaliif beeyta? Waan biraatii miti. Qalbiidhaatu bade. Tanaaf asxaan qalbiin badiinsaa qaama kana hunda irratti argamti jechuudha. Ati osoo qalbii fayyaa si qabaatte ija teetiin waan haraam hin laaltu. Osoo qalbii fayyaa si qabaatte gurra keetiin waan haraam hin dhaggeeffattu. Osoo qalbii fayyaa si qabaatte harka keetiin waan haraam hin daleen. Osoo qalbii fayyaa si qabaatte miila keetiin karaa haraam hin deemtu. Osoo qalbiin fayyaa si qabaatte garaa keetitti waan haraam gad hin buustu, hin nyaattu, hin dhuydu. Osoo qalbii fayyaa si qabaatte jecha haraam hin dubbattu, haasawa fokkotaa hin dubbattu, naman arrabsitu, naman hamattu, waan Rabbiin jaalatu hin dalaytu osoo qalbii fayyaa qabaatte. Duba rakkoon amma nuti keessa jiru, ta keessa jiraachaa jirru sababaan isii maal? Innaha alqalb, isiin qalbii. Tanaaf sayyidul kawn Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam yatadarra ila Allah subhanahu wa ta'ala biqawli ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Nabi alayhi afdalu salati wa salam Rabbi waywaat, yaa Rabbi, yaa ka qalbii garagaggalchu, qalbii tiyya diin keetirra naa sabachiisi. Yaa ka qalbii olii gad oofu, qalbii tiyya kara waan ati jaalattuun naa oofi. Rabbi kadhata Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Anaa fi ati hagam tokko qalbiin teenya nu yaachiftee Rabbi kadhannee beeyna? Du'aa'ii tana guyyatti marraa meeqa godhuchu jirra? Rabbi kadhachu jirra. Yaa Rabbi, qalbii tiyya tolchi, qalbii tiyya sabachiisi jennee Rabbi kadhachu jirra subhaanahu wa ta'ala. Jaartiin ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hedduu du'aa'iin isaa tana turte jetti. Du'aa'iin hedduu ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam godhachuu ture. Yaa muqallib alquluub thabbit qalbii ala diinik wa yaa musarrif alquluub sarrif qalbii ala xaa'atik. Yeroo kana gaafatte. Yaa Rasuulallah sallallahu alayhi wa sallam, maa akthara du'aa'ak yaa muqallibal quluubi thabbit qalbii alaa diinik. Yaa ergamaa Rabbii, maali hedduu du'aa'ii tana heddummeessita? Yaa muqallibal quluub thabbit qalbii alaa diinik. ويا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك. Du'aa'ii tana ati heddummeessuun si arka, maaliif du'aa'ii tana heddummeessitaa jee. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من قلوب من قلوب بني آدم إلا بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. ما من قلب، qalbummaan takkaahu hin taane, qalbii ilmaan aadamirra cuftummaan isiituu quba lamaan rahmaan jidduu jirti subhaanahu wa ta'aala. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, akka fedhetti qalbii tana gara gaggalcha Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Tanaafi Rabbii kiyya wanni hin kadhadhu, yaa ka qalbii gara gaggalchu, qalbii tiyya diin keetirra naa sabachiisi, waan ati jaalatturra naa sabachiisi. القلب بنظرة تتحول من عابد إلى عاصي. Laalcha ijaa takkaan caabidirraa gara faasiqatti garagaluu dandeessa. Qalbii irratti dhiibbaa isii fiddu. Yoo gabrichi qalbii isaa kan to'anne ta'e, danta takka irraan qaban, halaakni isaa dhihoo jiraa beeka. Gaaf tokko ummata muslimaa keessa gurbaa shabaaba xaafiza tokko ture, xaafidun likitaabillah, nama qur'aana Rabbii xafazu, mujaahidun fi sabiilillah, ka karaa Rabbii keessa jihaada deemu beeki, shabaaba xaafiza qur'aana san qofaa miti, nama karaa Rabbii keessa jihaadu hedduu waraana islaamaatii waliin biyya hedduu cabsaa turan, biyya hedduu banaa turan. Gaaf tokko ummata muslimaatii wajjiin, hiriyoota isaatii waliin saffii lolaa seene, ummata Ruumii wajjiin wal loluuf. Ummanni Ruum dubartii babbareedduu qaban, dhalaa babbareedduu qaban. Gurbaan kun dirree lolaa keessa osoo dhaabbatu halaalarraa intala bareedduu takka ija isa dhoyte. فينسلخ من المعركة, lolarraa akkasumatti dirree lolaatirraa ibbooda deebi'a. Laalcha ijaa takkaan intalti san qalbii isa hawwatte, qalbii isa fuute. Biyya ummanni muslimaa cabsanii banuuf deeman keessatti inni jaalalti intalaa isa qabde. Yeroo kana isii tana barbaada olii gad deemuu jalqaba. Rabbiin isa mokkoruudhaaf waliif fide jechuudha subhaana Rabbii. Fatanaa hunda nu haa baasu. Yeroodha intala tana qunnamu, "Aboo, an si jaaladhe," jee. "Maal jette?" "Si jaaladhe, siin fadha." "Hin ta'u," jette, "ati nama muslimaati, akkamitti abada?" jette. "Akkamitti si harkachuu danda'a? Maaliin godhuu qabaa? An yoon sin arkanne jiraachuu hin danda'u. Ati muslimaa bar," jette. "Ani nasaaraadha, ani kiristiyaana. Akkamitti karaan itti na argachuu dandeessu yoo jiraate, amantii teetirraa garagaltee amantii tiyya seenuu baa," jette. Gurbaan kun xaafiza qur'aana Rabbii xafazu, jihaadaaf biyyaa ba'eetu immoo laalchii jalqaba laalisan qalbii irratti dhiibbaa guddoo fiduudhaan jaalalti. Laalcha duraatiin qalbii seenuudhaan muciyyoo tanarraa booda ji'uu dadhaba. Abshir, waan ati barbaadde nin godhaaf. Atanassar. Nin baha islaamummarraa kiristiyaanan taha. Fatanassar. Kiristiyaana ta'e beeka. Islaamummaa gallakkise. Eenyuuf jecha? Intala saniif. Intala san jaalate. Eega inni islaamummaa gallakkisee badhaasa intala san kannaniif jechuudha. Ummanni muslimaa yeroo Ibnu Kathiir rahimahullahu ta'ala seenaa kana dubbatu, mujaahidnoonni yeroo biyya san cabsan gurbaa kana qaban, "Yaa mucaa gurbaa, qur'aanni ati qomatti qabachaa turte eessa jira? Eessa kutee?" jedhanii. "Wallahi, qur'aana rabbiitirraa wanni na keessatti hafe hin jiru, aayaa takka malee. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين." Warri rabbitti kafare san osoo muslima tahanii hawwanii, aayaa takkittii tana qofaan qur'aana guuturraa na keessatti hafe. Maal jedhanii beektaa? Rabbiin subhaanahu wa ta'aala aayaata tana wanni qoma isaa keessatti hambiseef akka jireenya isaa guutuu itti qixaaxamuufi. Sababa laalcha tokkooti, laalchi san qalbii irratti dhiibbaa fiduuti, amantiirra sabachuu dadhabuudhaatiin islaamummaa gad lakkisee kufrii irra jiraatee kufrii irra du'e jechuudha. Wal'iyyaadu billah. Hammeenyi kanarraa ni jira. Arra haafiza taatu, arra beekumsi qabdu, arra iimaanni qabdu yoo hin tiifanne ni kuta jechuu barbaadeeti. Bar qalbiin harka eenyu jirti? Harka rabbii jirti subhaanahu wa ta'aala. Rabbi kadhachutti haajamti. Waan qalbii tana balleessurraa if eeguun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf في مسند الإمام أحمد بسند صحيح من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القلب كمثل ريشة ملقاة بأرض فلاة. Fakkeenyi qalbiidhaa akka baalliiti jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Qalbiin fakkeenyi isii akka baalliiti. Baallii lukkuu jedheen, baallii waan fedhe. Fakkeenyi isii akka baalliiti. Baalliin tun tan raaree keessatti darbamte. Dachii raaree keessatti. Tuqallibuha riyaahu dhahran li batn. Ta qilleensi isii tana gara gaggalchitu yaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Baalliin irra waan laafaati beeku. Yoo amma fuunee as gubbaa keenyee hafuurumaanu afuufne as biratti naftu takkatti kutti. Yoo baallii fuutee bikka qilleensi jiru keessa baallii san achi bira ni argita. Achi biratti miti, inumaa ni argita san booda. Maaliif? Irra laafaa wayiiti, qilleensi jabaan itti dhufoo. Riwaayaa Maalik keessa qilleensa jabaa keessatti akka darbamteeti yaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ta gara gaggaltu. Fakkeenyi qalbii akkasii jedhe. Qalbiin akkas hedduu laaftu, qilleensi fadhe gara galchu. Wallaahi thumma wallah. Anaa fi ati, aniin ammaas taa'u kun yoo qalbii tiyyan eeggan, atiin teessu yoo qalbii teen eeggan, abadan qalbiin gara galti. Amma teessee Qur'aana dhaggeeffattee, hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhaggeeffattee, ijji tee imimmaan yaaftee, ammaan tana yoo ati waan nama kofolchiisu, waan badiidhaa laalte, ammaan tana qalbiin gara galti. Fakkeenya fagoon dhaqin, silkuma anaa fi ati qabdu, silkiin baafattee ammaan tana TikTokaan, Facebookaan asumatti da'awaa takka dhaggeeffatte, qalbiin si laaffattee, rifattee, ijji himmaan si qabee, gizee quba keetiin ol dabarsite waan nama kofalchiisu dhufte, achuma kofalte, tatti aanu dhufte, macasiyaa agarte, badii adda addaa waan fokkottu, asumatti ijji imimmaan yaafte, macsiyaa tana laaluudhaan qananite, qalbiin tun itti gammaddi. Asumatti ha xiqqo dura imimmaan Rabbiif dhangalaase ijuma saniin badii tana laaluudhaan qanani'ee keessa kuta jechuudha. Walciyaadu billah. Maaliif? Li'anna qalbiidhaatu waan sabattuu miti. Kadhaa Rabbitti haajamti: yaa Rabbi, qalbii tiyya diin keetirra sabachiisi, waan ati jaalatturra sabachiisi. Lammada tiifachutti haajamti jechuudha, mujaahadatti haajamti. Fakkeenyi kanarra jabaadhaan jiru beeka, fakkeenyi kanarra qalbii teenya ibsu hin jiru ergamaa Rabbiitirra sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf keessattuu zamana amma keessa jiru, yeroo amma keessa jirru kana keessatti hedduu qalbii teenya eeggachuu qabna. Li'anna qalbii tiyyaa fitee yoo nuti hin eegganne namni nu eegu hin jiru beeka. Horii kee waardiyaa itti godhachuu dandeessa, waardiyaan akkasii eegu. Mana qabdu, mana kee akka namni si eegu waardiyaa itti godhattee, qabeenya kee waanuma feete waardiyaa itti godhachuu dandeessa. Qalbii teetitti immoo waardiyaan duraatii beeka. Namni eegu ati akkamii eeyda? Dura Rabbi kadhatta, abbaa isii tana uume san itti kadhatta. Lammada hoo sababa qalbiin tun itti tiifamtu, itti eeggamtu san goota jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra qalbii isaanii sabachiiseef irraa Rabbi nu haa taasisu. Warra qalbii isaanii sabachiisee fi isaanilleen haga dandeetii isaanii qalbii isaanii tiifatan Rabbi nu haa godhu. Akkuma qalbiin macsiyaa takkaan, badii takkaan gaaroommina irraa hammeenyatti, hattaa haga kufrii dheeytutti yoo qalbiin banamte, Qur'aanaaf, hadiifaaf, yaaminsa Rabbiitiif subhaanahu wa ta'ala, akkasumatti qalbiin toliinsisiitiis mucjizaa fakkaataa beeka. هذا القلب له داعيان: داعي الرحمن وداعي الشيطان. Yeruma cufa qalbiin tun yaamaa lama qabdii beeka. Tokko yaamaa gama Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala, lamaffaadhaa yaamaa shayxaanaati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaamaa rahmaan Rabbiin waa taasisu, warra gama Rabbii nama yaamu Rabbiin waa godhu, warra qalbii gama Rabbii harkisu Rabbiin waa taasisu. Lammaffaadhaa yaamaa shayxaanaati. Rabbiin warra sanirraa nu godhin, warra qalbii tana gara waan shayxaanni jaalatutti yaamu, gara shayxaanatti si afeeru. Isaan lamuma jechuudha. Anaa fi ati qalbiin teenya haala lameen kana keessatti akkam fakkaata? Gaafa yaamaa Rabbii si yaame subhaanahu wa ta'aala qalbiin tee akkam? Gaafa yaamaan shayxaanaa si yaame hoo qalbiin tee akkam? Hasadaffaan jiru beeku abad, lamuma isii, takkaa gama Rabbiiti, takkaa gama shayxaanaati. Innaa hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuura, imma annaar wa imma aljanna. Karaan lama, karaan sadaffaan jiru. Takkaa jannata, takkaa cadaab, takkaa gama Rabbiiti, takkaa gama shayxaanaati. Wanni lama waliin hin jiraatu. Jaalalti Rabbiitii fi jaalalti sheyxaanaa qalbii takka keessa waliin hin jiraattu abadan. Daa'i Rahmaan wa daa'i Shayxaan. Yeruma hundaa'u ni jiran isaan. Daa'iin sheyxaanaa ka yeroo bilbila kee ol qabattu macsiyatti si afeeru sanii beeka. Inni wallee sii gadhiisee wallee akka dhaggeeffattu si godhu sun daa'ii sheyxaanaati. Wakiila sheyxaanni lafarra kaayate bakka bu'aa sheyxaanaati. Ka gama sheyxaanaa si yaamu, ka gama ibidda jahannam si yaamu. Isiin muslimaa haa taatu, kaafira haa taatu, ta qaama sii qullaa baaftee duniyaa tanarra baastu, ta bilbila keetii si dhuftu tun yaamtuu sheyxaanaati. Gara sheyxaanaa si yaamu jirti.